Yaa madda beekumsa miidiyaa hawaasaa, tajaajila sabaa madda beekumsaa, barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa. Barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa. Baganuu dhuftee hedduudha gammannee, sisimanna ol kaanii gammannee, si kunuunfanna hidda kee gadhaabne, si kunuunfanna hidda kee gadhaabne, si kunuunfanna hidda. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota, barattoota, hordoftootatii fi amantii islaamaatii fi seenaa Oromoodha, baga jiraattanii Rabbi naga isinaa godhu. Barnoonni keenya irraas waa'ee fayyaa irraa, barnoota fayyaa irraa kutaa 35 irra jirra. Barnoota fayyaa gaa itti gatteenye, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Kitaabninis akkanuma maxxanfamee bahuudhaaf karaa jira. Akka gaaritti itti deemaa dhageeffadhaadha. Sa'a meeqaahuu namuu gartee gaa bilaashumatti fixaa jira. Gariin namaa nutti gartee gaa dheeratee warri ji'uus ni jira. Fedhinnaa namaa jafa guutuu hin dandeenyu. Si garee nam tokkotti hin dheeranne, gabaabaadha. Gabaabaa yoo namni gartee gaa bu'arraa buufatu jiraate, barnoota gabaabaa. Namni sa'aa takka waa dhageeffachuu hin dandeenye eessa jira sa'aa takka? Kanaafuu barnoota kana barnoota kan qaaliidha. Barnoota warri beekus beeku. Guyyaa tokko immoo sagalee nama adda addaa ka gartee barnoota nuti barsiifnu kanarratti itti fayyadamee akka gaaritti sobaa sani Rabbiin furmaata dhukkuba adda addaa irraa fideef isin dhageessifna, insha Allahu ta'ala. Kanaafuu maaliif warruma gara keessaatiin waasaan faa nutti ergee du'aa nu godhuudhaan wajjin itti nuuf fufa. Alhamdulillahi, hedduu gartee nu du'aa godhaa jiran isin dhageessifnaa. Warra gartee rakkina gurguddaa irra gahee alhamdulillahi rabbil aalamiin jechaadhaa jiru. Kanaafuu barnoonni fayyaadhaa kun kan jabaadha. Barnoota qaalii gartee gaa argamuun isaa hin jirre. Kan isinii dubbisaanii jirru afaan lamaan, afaan Oromoo keessan kan akka bishaanii goone yaa Oromoo. Kun ammoo afaan Arabaatiinis waan kitaabni kanatti kabaranne hundi akkas jiruuf, kanaaf akka gaaritti barnoota fayyaa kana xibba nababii hajamu takkaahuu gartee gaa qorichaa mukaatiin nama wallaanuu, uumama Rabbiin gartee uume kana kan waa biraattiin idaane kanaan akka namni takka jette, alhamdulillahi, tan Rabbiin nagee godhe, rakkattee rakkattee biyya Suudii tana keessatti asumaahin qolola rummaanaatii fi jechuun shoroobboo anumaatu alarraa fixe jette. Maaltutti jira? Dhukkuba gartee gaa qochumaa yookiin garaachaa gaa sirik jedhan asii fi duyda duubaan ka waliin nama gubusan, ka nama garii harkaas oogisu san cinqamtee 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 shorobboo anumaa alarraa galchee waan takkanaa fida'uu diddee olii gaddeemee manaa kamaa meeqa eega gaafatti. Yoo isin kunoo gaafa rummaana dabarsitan laallaa kan madeen gaddaa kana asirratti akkasitti zabaadii wajjin daa'imaa wajjin nyaadhaa jettee akkasitti ati dabarsite, Rabbiin amma kunu duruu Rabbiin nagayana godhe jette. Akkasumatti alhamdulillahi rabbil aalamiin, galata Rabbi isinii haa galchu jettee hangam takka du'aa inu goote. Nama meeqaatami akkasitti kana nama gartee gaarii namaa dalage ilmi namaa, alhamdulillahi, yani Rabbi gaarii kana kennuuf jedhanii kadhachuuf qaba malee namni hiisanyaa yookiin warra gartee sharranyaa jedhanii sandii isinirraa san warra akkasii hin beeyne. Kanaafuu barnoonni kuni. Ammaas kitaabaas godhamu jira, namni irraa fayyadatan cufa katabdan afaan Oromoo, afaan Arabaatiin namni katabdanis ifuma bira katabaa qabaadha. Ifuma bira katabaa qabaadha, namaas itti fayyada. Tammoo maxxansanii kitaaba baafamuudha, nama tokko fayyadni godhamu kitaabni karaa jira. Isinii galee akka kana. Kanaafuu barnoonni arraan tanaa barnoota qaalii kanarraa warra waan qaalii beeku, wanni akka fayyaadha qaaliidhaanuman jirtu. Akka kana fayyaa jechuun jaan afaan Arabaatiin taaja jedhanii, takkaa waan mataa nama bareechuu gartee gaa waan mataarra kaayatan san, Arabni afaan kaattee deemtuun san eqaala kan afaan kaaniin jedhan taaja jedhanii, waan mataa nama bareechu tan mataarraa namni fayyaa qabu dhukkubsataan qoftiin kan irratti arku jennu. Nama fayyaa qabu kan oguu kan laale dhukkubsataan gaaf tokko kanumatti hin jabaa akkanaa ta'ee deemuu fedhaa miti jee kanaanfate, ka cabee, ka dhukkubni gartee kansar yoo goflaan itti dhufee waan biraa godhe meeqaatam as keessatti dhukkuba namni kaan irraa iyyaa oolu, dhukkuba kansar jedhamu, dhukkuba adda addaa, dhukkuba tiruudha, ka biyya adda addaa hunda namni itti deemuu dadhabe meeqaatam akka gaarii dabarsaa jirra. Tokko nurraa hafaan jiru jala deemaadha itti fayyadamaa, akka kana dhaamsa isinii dhaamnu kana. Kanaafuu nama meeqaatamii akkanatti gartee gaa ittiin fayyee, alhamdulillaahi, dhaamsa ajaa'ibaa nu godhe, gara duyda duubaatiin hedduu gartee sagalee nu ergaa jiranii, alhamdulillah. Kanaafuu barnoonni kun barnoota qaalii waan ta'eef akka gaariitti irraa bu'aa buufadhaa jenne. Irra barnoonni irraan tanaa maali yoo jenne, muka tokko isin garsiifnaame, namootuu gartee irratti haa bobbahu. Kun oolan muka kana waynuma bareeda, waynuma bareeda, baalasaa kanaa fi firiisaa tana, firiisaa tanaa fi baalasaa kana, firii maduran dursine yaa nuti na haweesni qaraane beek, ta afaan Oromoo ni beeyna, ta afaan Arabaa ni beeyna. Kunoo kana burtukaanaa wutti fakkaachuun dhabu garii waan halaalarraa jiruuf moyni nuti gartee irra nama wallaanuu teenyu kunoo kana ijechuu, kunoo kana la firii isaa tanaa fi kunoo laala guuka dirree keenya isin garsiifne gaa. Dhiiroo maali moyni kun? Firii tanaa fi baala isaa kanaan nama wallaannaa, hedduu bu'aan firiirra jira jechuu. Qunceelleen akkasumaanuma qabdii sanumaatii miti, jabduun firii tana. Muka kanaan wallaanuu teenya maali afaan Oromootti moyni kun? Jalannoo barreessaa gaa. Afaan Oromoo nama waliin akka bishaanii goonaami. Warra afaan isaallee wallaale gaa biyya namaa keessa deemee yookiin afaan Arabaatiin kida kadaa jechuun beeku bar kida. ايش قلت؟ ايش؟ Gaafa nuti gabrummaa keessa jirru faa nama meeqaatamiitu imaama ni salaachisa yaanii bar. Oguu ijoolleen Oromoo afaan Oromootiin si dubbatte kafiila isaa biratti. Yaa وايش قلت؟ Yaaboo namni yoo afaan ifii xiqqeesse kafiilaa miti, abbaa feete bira maan jiraanne gabrummaadhaa barsun ol fudhatteen dubbattu isa yoo wajjin na wajjin haasa'e afaan inni beeku haasa'e afaan kebbaan fedhe si dhufu kabajaadhaami. Afaan keessan hin xiqqeessinaa. Afaan namaa tokko tokkorran caalu si galee akka kana ichi asotaalee tokko afaan quraanii bu'een malee quraanaa caalaadha sana achi yeroo biraa irraa dubbanna. Sheeriin akka inni godhu Ibnu Hazmi bakka tanatti beekadhu. Abbaan Abdallaahi kun Ibnu Hazmi aboon irraa gattaa ijika. Aboo waan Ibnu Hazmi jedhu garte kitaaba isaa al-ihkaam fi usul al-ahkaam ka jedhu. Duuba kanaafuu namni afaan ifii dogoggoree nuti irraa afaan meeqa barachuudha qabna barboo. Afaan meeqa barachuudha qabna bar. Afaan namaa hunda baratu daliila itti qabna. Sigalee akkasitti eegarii nama maaliif jenna, afaan kee namni lakkisee afaan kee lafatti irra deemtee xiqqeessitee afaan eenyu barbaadda? Maarree maarreen abbaa maarreen darbatee biitii jikaachanaati jan. Duuba kanaafuu afaan keessaniin akka bishaanii isinii goonee jirra. Maaliif hin jedhe, nama garii afaan ifii wallaalee asuma naannawa nuu gadii kana dhaqee, biyya goggoyduu tana dhaqee, mucaan ol deebi'ee asuma awwadaa kana faa dhufee, mucaan afaan hin beekuuti mee nyaata naa kennaa jaajan, baatuma sagaliif kana gaxoofee asitti gaafa nu gabrummaa keessa jirru bara. اللهم يا ربي فلك الحمد والشكر، والله الذي لا إله غيره نحن نفتخر بلغتنا أيضا. آية ربي تكرب من قرآن خيستي أفان ما أدى قرن بر آية ربي ملتو دنديتي ربي تبر. خنافو إيه خناس وان تبنو في جرا نما ميك آتميتو أفانو سيملي أفان أدى غرتي سملي أفان في إيسي هذه يوم سنوت ورسني متي أفان ورموتيس أكا غاري. Afaan kaanis adda addaan, afaan adda addaa kan hin beekne cufa isaa barachuu qabna jechuu jirra. Kanaafuu asuma keessatti waan hin dubbadheef hin qabaa bar. Warra biyya Arabaa dhaquus afaan Arabaa malee hin beekne jira, afaan isaa wallaalee. Biyya Faranjii dhufuus laa ijoollee isaallee hin barsiifatu. Ijoolleen asumaa maarriyyoo maarriyyoo jetti. Gaddeemee nyaata kennaa jechuu deema. Oromiyaa keessa dhaqee nyaata keenya ittiin kennu nuti warra afaan isaallee balleesse. Kana. Kanaafuu amma mu'inni kun maali jedhanii jennee awwa dhiira warra jala nuu barreesse jira. Maal jedhanii himee muka kana? Firii bareedduu tana maali? Afaan Oromootiin banaa beekadha. Akkana. Mu'inni irra irraa dubbachuu teenyu barnoota 35tti kuna muka kana. Mu'inni kun akka afaan Oromootti maqaan isaa maal jedhama yoo jenne, xuuxxoo jedhama. Xuuxxoo. Xuuxxoo jennaa warri biyya bira guddatee tajoollee luudu san qofa see'uun oolu. Waan amma dhufe tana. Xuuxxoo jedhama. Takkaahuu loomiis ni jedhaniini, xuuxxoo loomii warri jiruus ni jira. Samargeelaas miti. Samargeelli xuuxxoo yaani burtukaana irratti guddisaniin samargeela jedhaniini. Akka kana samargeelli muka biraatilleedha. Duuba samargeelli safar jedhama afaan Arabaatti, muka biraatiin inni daalachuma akkanaati. Kanaafuu inni kun maal jedhama yoo jenne, afaan Oromootti xuuxxoo jedhama. Warri loomii beekuu jira. Kunis afaan Arabaatti wal bira dhufa. Afaan Arabaatti leeymuunuma jedhaniin. Liimiis ni jedhaniini, leeymuun jedhama afaan Arabaatti. Bin Zuheyri jedhama. Bin Zuheyr. Akka nama Bin Zuheyri jedhutti. Bin Zuheyri jetti Arabni ammaas. Maqaan isaa beekamaan afaan Arabatti leeymuun jedhama. Liim gabaabsanittis ni jedhama. Akka kana. Afaan Oromootti xuuxxoo jedhama. Kana. Kanaafuu mu'inni kun maali yoo ka jennu taate, وهو من العائلة البرتقالية jedhan haakiman. Inni ganduma gartee burtukaanaati bar inninis. Xuuxxoo fi burtukaanii shanyuma takka bar. Sanyii mukaarraa waa wal fakkaatu jecha. Ganduma burtukaanaati wal dhabanii burtukaanaan adda sanyii walit galtu jecha la. Kana. والليمون أنواع كثيرة. Mu'inni kun xuuxxoo jedhanii ni jenne gosa hedduu qaba. منها الليمون البلدي. Kunoo tana leeymuun akka afaan Arabatti baladii ogguu jedhan bareedaa yaati xixiqqaa isaatiin jedhani. والليمون المالح akka soogiddatti mi'aawuutu jira. والليمون الحلو leeymuun ogguu jedhan xuuxxoo mi'aawuutu jira. والليمون الشعيري أو الحماد الشعيري jedhan. Gartee gaa isa dhangaggaa'u tokko jedhaniin kuni maali? وهو المركب مع الأترج jedhan, turungaadhaan wajji walirratti isa gartee gaa walirra godhamee akka walirraa dhalu godhu. Xuuxxoo laal, burtukaanni, xuuxxoo, wanni kanaatu walirraan guddisuu taati. Laal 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 laal. Burtukaana yooma xuuxxoo tana muranii haa guddatu, firiin isaa qacarroo guddoo haa taatu jedhaniiti muka turungaa jedhamu. أترج afaan Araba akka jedhamu hadiisa keessa dhufe san muranii damee isaa akkana walirratti suuqanii akkasi walirratti wahiin qabanii achumaa walirra mayra. Muka walirraa mayruu beeki. Xuuxxoon akkasuma burtukaanaa fi xuuxxoon maasii jira. Suni gartee gaanii hadhaawa, xuuxxoloomii jedhanii bakka gariitti hadhooytuu tana, maaliif muka adda addaatii walirra magarsuu taate xuuxxoon. Kanaafuu isa gartee turungaa walirra magarsaniitu jira. حماض شعيري arabni jettiin kan gaggaa'u tokko turungaa wali godhanii. Kana malee الليمون الهندي jedhaniiti. Xuuxxoo biyya Hindii warri gaa muka akkanaa kana jala deemu gosa adda addaatirraa beekaa. Gosa hedduu qaba. Asitti hakima wanni jedhan ogeeyyonni fayyaadha. ويلاحظ أن كل الأنواع تشترك في الخصائص العلاجية ولكن بنسب متفاوتة jedhan. Wanni tun xuuxxoon gosa adda addaa haa taatu wallaansa keessa wal dhufti. Yoo waa xiqqisha wal bira kutte malee wallaansa keessatti yaani wooma tokko fayyaddi jechuu bu'aa qabdi. Ammoo kanaan wajjin فالليمون الأصلي منه hundi leeymuun xuuxxoon barbaachisu suni هو المستدير الصغير المصفر عند استوائه الرقيق القشر جداود فان. Inni xuuxxoon qooqaan kanuma reefu firii isaa isin garsiifne sani ammallee kanuma muka kanarra jiru kana maaliif isa gartee xiqqaa oguu bilchaate daalacha ta'u kana jechuudha. Ka firiin qolola qaqallaa qabu kana. Kana jechuun wahii walirratti hin ida'amin jechuma. Xuuxxoo biyya teenyaati akeekadha. Xuuxxoo jani gurguddoo san hadhooytu sanii miti, xixiqqishoo xixiqqoo tana. Biyya teenya daganti keenya wayituu fayyadatu jira miti. Dhiiga nama bishaan eessiti jedhanii akka godhuu taa'u abbaan Abdallaa arraan tana. Ogeessi fayyaatti as bahaatii dhageeffadha. Yoom takka asuma haakimni gartee barnoota hin qabne haakimeef godhee, cufti namaa gartee sheekaif godhee, maarree yoo maarree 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 akkanumatti wayirraa nama seeraa oola, wayi namaa ajajaa oola. Barnootaan malee. Kanaafuu xuuxxoon xixiqqishoo daalatti qololli siidhaatis qallaadha. Saniitu aslii xuuxxoo guujan, hundeen isaa xuuxxoon bareedduun sanii jechuudha. Kunoo tanuma isin garsiifnu taanuma, kunu tanuma muka kanaa tana. Kunoo xuuxxoo tana jechuudha, biraatii miti. Kanaafuu xuuxxoon eega gosa hedduu qabaate xixiqqoo tana gaariidha. وغيره مركب ja Daawud. Kana malee ka jiru waan biraatii walirratti tulaala jedhanii, gartee talaal jedhanii, akka gartee waan biraatii walirra dhalachiisan jechuun, muka biraatii walii ida'anii walirra qabata, waliin maayidhaa barra. Subhaanallah, mukni gariin ka hiddaan malee hin taane jira. Mukni gariin damuma tanaa murtee kaan gubbaarratti yoo kana keessa gassuyte yeroo keessatti gartee magarsanii jira. Yeroo roobni kan jiru akkasumatti qishofaatti qabanii keessa suuqanii akkatti gaamuka walirra magarsaniitu jira. Achumaan qabatee karaas inni xuuxxoodha, gubbaan tuni firiin inni dhalu muka biraati. Akka kana bareeda ajaa'iba gurguddaa kan dhala sunis haa ta'u takkaa turungaa irratti yookiin yoo immaa alal utrujji turungaa irra akka baasanii jira. Kana malee ala naarinji jawzal hindii jedhanii, jawzii gurguddoo muka jawzal hindii jedhaniin ka gartee waan akka qadaadaa gurguddaa dhalu san ka bishaan keessaa cuqul cuqul jedhan asuma jiraa. Yaa isin garsiifnaa oofsislaa sanfaa hanguma sanii hubee nuuf hidimeen hin garsiisa. Tallaajaa kana keessa ni jira. Waan gurguddaa addaan baqayfamee jiru tokko isuma qofaa dirree taa'aa fi dimee adii keessa adiidha. Duuba kanaafuu asuma jira. Kanaaf wanni isiniin jennu xuuxxoon tawa irratti magarsin tanuma biyya teenya dhaltee dhaltee kanuma lafa baddu, namni gariin maaltu nyaata, maaltu itti fayyadata. Amma dura waan gurgurannullee gartee nuti eegaa dhalannee hangana geenye nun durarraa kaasi abbootii teenyarraa gabrummaa meeqaan nurra ture. Wanni keenya yoom takka ala nu horkatte. Habashumaan nyaataa ture. Habashaan ka durattiitii fi hamma gartee gaa rabbiin nurraa buusee kunis waliin obboleeyyan isaan lachuutu nama seenaa namaa beeku biratti. Mallas jallaan sun akkasii biyya Arabaa dhaqee an Araba jee badhaasa meeqaatam hin fudhanne. Haaboo yoom dubbii taarika garte. Kunoo laalaa muka kana laal, joozal hindiin kana cabsinee keessa bishaan dhaynee bishaanis akkasuma jira. La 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 muka kana walirra magarsalla. Subhaanallahi, muka kana waan isin ajaa'ibsiisu bu'aa isaa waliin irraa dubbachuu jiraadha. Duuba bishaan rabbiin itti godhee ija bakka gartee keessaan akkana godhanii waan xuuxaniin hundatti kaattee xuuxuu dandeessu rabbiin godhe. Kun egaa biyya gartee egaa Arabaa tana faa hedduu ciisama, kunoo biyya faranjii tan nu keessa jiru Kanaadaa tanaas dachii rabbii guutuudha, bu'aa isaa waliin dubbachuu jiraadha. Biyya namaa hedduu keessa deemaa jira. Akkas lalmee qadaada guddaa cabsine urree bishaan keessaa naqanneeti, bishaan kun orma jira. Kale jedhanii akka halkanaa keessa jira. Muka kanaa walirra magarsanii haa guddatu jedhanii xuuxxoo damee muka kanaa xuuxxoo muraniitu damee muka kanaatiin walitti muka kanaas qeeranii muranii walis suuqanii waluma mayiraa gubbaan xuuxxoodha, xuuxxoo guddoo dhalti jechuudha. Kanaafuu Daawwud faan turungaa isin hin garsiifne kuni gartee naarinji yookiin yoo joozal hindii jedhan, joozii biyya hindii keessa hedduu guutuudhaati. Kanafaa walitti godhanii burtukaana yaani kuni xuuxxoowwan biraatiin walirra magalfame xiqqishoo magaalaa guutuu tanaatu xixiqqishoo saniitu kan bareedduudha. Duuba arramu inni irraa dubbachuu teenyu joozal hindiidhaa miti, walaa turungaalleesii miti, xuuxxoodha jenne akka kana. Kana gaari kanaaturra وأجوده الأصلي المستدير جاء داود فان bareeddun si xuuxxoo xixiqqishoo sanii jechuu ta'uu irraa magarsan tanaa miti. Ammachi adeebinu gaa jalqaba duraa wanni akka isinii ibsinuuf akka addaan isinii galtu jechuudhaaf waa cufa gartee ibsuu qabna. Xuuxxoon qololli siitis qololli gubbaa tanaa hogguu kana qaban gartee bishaan nama guburraa yaa'u sunis kophu bishaan sunilleen killeen keessaatiis kunoo laala amma laal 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 xuuxxoon keessi kunis bifa biraa qaba, qunceen alaa tunilleen. Akkasitti adda addaan qabdi. Kanaafuu falleeymuunu qishruhu harru yaabisun fi thaalisa. Kana waan dubbannuuf qabna. Afaan Oromootiin isinii himna. Xuuxxoon qololli isaa isiidha ka gubbaarraa irraa baasan kun laal qallaan reefu daawwitiyyuu laal irra guddaan wooma foonii kanaa keessa jira. Qallaadha jechuu laal. Adii fi gartee daalachi walirra jiru kuni. Qololli gubbaarraa kuni odoon bishaan irraa yaa'uun ta'in hin duratti isa oowwuu isa ammaas waa goggoysu sadarkaa sadaffaadha jira. Jabaa jechuu. Sadarkaa takka qofaa ol hafe yochi bira kute ka summii ta'u ka xiqqishoo waan takka nama godhuu barbaachisu. Mo'inni kuni darajaa duraa oguu jan yookiin sadarkaa duraa yoo jan laafaa jechuu diras jabeenya hin qabu yoo oowwa taates qabbana taatus jiidha taatus yoo ta lamadaa jan irra jaba ta sadaffaa jira yoo jan irra jaba ta afraffaa jira jennaan waan jabaa waan itti godhan san oggisumatti waan san argamsiisu xiqqishoon godhu haajama. Kanaafuu qololli gubbaadhaa muka oowwu kawahiis goggoysu sadarkaa sadaffaatti jiraa jan jabaa jechuu. Wabazruhu fi thaaniyati aw luulaa jan. Killeen keessaaf irraa baasanii darban sun takka burtukaanaa keessaa baasan suni isinis kophuma sadarkaa lammaffaadhatti jirti oowwaa fi goggogina keessattis. Bishaan irraa yaa'u alaa kan nama gubu sunoo وحماضه بارد في الثانية. بشان كيسا على خنرا قولوا على خنرا وغورا غرتين مرفا جنا كست رايا أسوني وان قبنا قبو تكو صدركا لما دجرا. فالليمون بجملته أما قابو أسينو ديمنا أخي كدا أما درا قاتن سين نيمي طوطون ولما قلت يطفه اللهيبة وان بلبل قرارة ما خي سجرو الأمسو بكرنا يا نما بلبل تجرو يا نما قران ساو يا نما دكم شمبرو تجرو يا كم شمبرو جان صفار جانيني يوخ يرقان جانيني يا بلبل بشان كنا وان براتي يا akkasuma warri dhukkuba sukkaraa qabus kanuma wiligaa irraa dubbachuu teenya waan adda addaati namarraa dhorkamuu fi kana waan bilbila garaa namaa keessaa namarraa dhaamsu inni ammaan boodan dawaa himaa beekadha. Bu'aan isaa ka gartee gaa maal irraa fudhanne yaani wanni inni nama fayyadu yoo jenne dhageeffadha. فالمستعمل من هذا النبات الثمار والأوراق. wanni nuti itti dalagatu teenyu mukareefu isin garsiifne sanirraa jalqabattuu hin hime firii muka saniitii fi baala isaati. Baalilleen dawaadha. Duubarra guddoon ammoo firuma dhageeffadha. Ammarraa lakkoofsa duraatti kunoo dhageeffadha asirraa wallaansa eegalla tun dimshaashatti yookiin waliigala waan inni bu'aa qabuuf himna. Sani duuba sadarkaa duraatti فالليمون يعني عصير الليمون غني بالفيتامينات اللازمة للجسم ولذلك فهو منعش ومكون عام للجسم. dhageeffadha. Sadarkaa duraatti moonni xuuxxoo jedhamu kun cunfaan isaa warri biyya Suudii biyya Arabaa jiru faan asiira jennaan akkanumattuu beeku afaan Oromoo itti fakkaatti. Inni cunfame jechuun kan gartee wahiin akkas godhanii godhan sun takka harkaan cunfituus gaa. Akkana inni cunfame cunfaan isaa waan qaama namaatii bu'aa qabu akkan ka qaama barbaachisu sani jechuun namni sayyoo dhuge qaama namaatiif akkaan jaba. فهو منعش وانا كان ما مركانسو جتو فاهي سيفيدي ومكون عام وان قامنا ما جبيس ولي قلن تطرقي في فتاتا جتو نغره جابر دوبا hojjedhu akka dawaadhatti itti hojjedhu waliigala kun amma jalqaba duraatti waan gartee qaama namaa jabeessu waan qaama namaatiif summii adda addaa hundarraa dhorku akeekkadhu jabeessuun kana dhukkuba adda addaarraa eega. Kana lakkoofsa lamadaatti الليمون فاتح للشهية للطعام شربا بعسير xuuxxoon waan nyaata nama feesisu waliigala naa kan cufti kana jedhan nama nyaata nyaachuu hin dandeenye wanni nyaata namaa banu maali? Deemtee shoroobboo gartee jedhanii shoroob jedhanii mana hakimaatti dhayitee mucaan kun nyaachuu hin danda'u waan akkanaa ta'e asiira xuuxxoo godhii fi xiqqishuma akkanumatti xiqqoo xiqqoon obaasti. Ati haalama nyaata nyaachuu dadhabee mataa keetiifis nuus koytee goggoydeen deeminii duuba nyaatuma nyaachuu dadhabee xuuxxoo marraa eeggadhuuti kunoo xuuxxoo waan nyaata namaa banuu dhugi. La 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 xuuxxoo godhadhu nyaata keetirratti asiifadhu hangam takka nyaata namaa banti kunoo waan nyaata namaa banu xuuxxoon kana saniifuu. وكذلك يفيد في حالات اضطراب الحدم جن نما غران الرا دلغمو دي هنداف وان وني نياتا ما بنتم غرا نياتاس نمرا دليسيفتي به akkasitti gaafa nyaanni namarraa dalagamuu dhabe hunda xuuxxootti dhuynaan sirraa hojiisa jechuudha. Kanaafuu lakkoofsa lamadaatti xuuxxoo waan nyaata namaa banuu kana akeekkadhu itti dalagatan malee hin taatu immoo. Inni sadaffaadha الليمون علاج الغثيان والقيء شربا بعسيره وفساد الغذاء جن. xuuxxoon maaliif dawaadha yoo jenne dawaa isiin tun kun akeekkadha feetan bishaan itti daatanii feetan isuma akka cunfitanii dhuydanii dawaa lollocciidhaati dawaa haqqisaadhaati way waan haqqisaa dhaabu haqqisaa irraa dhaabbachuu didee himee maal goona mana hakimatti hin fiina xuuxxoo mana jirti manuma keessan keessa taa'eef wallaanaa jennee bar nama meeqaatamiiti alatti maallaqa fixatee manuma keessa taa'ee usee asii dalagattaa alhamdulillah gaaf tokko yoo rabbi fedhe isinii dubbisuun oolu nama adda addaa sagalee isin dhageessisuun oolu akkasuma katti fayyadame nu erguu dandayaa'u namni biraatis bu'aa irraa buufatu akka kana kanaafuu haqqi isaa namarraa dhoorkiti nama lollocci nama amma waatti ol tuttuqanii garaan gartee keessumaa qochumaan badee haqqisi lubbuun jettuun irraa kochiifti wafasaadi ilghidaa'i daawwat faa dhogeessi fayyaadha garaa namaa kabade nyaata garaa namaa keessatti tortore hunda sirraa kochiifti kana inni sadaffaa inni afuraffaadha lakkoofsa afuraffaatti alleeymoonu yuqaawimu sumuuma kullaha xuuxxoon waan summii jedhamu waan adda addaa tagartee rakkina nama fidu waan adda addaa summiin adda addaa hasi dhuftu summii summuu arabni jetti oromoon summii yookiin waan kudhaa takka qabu takka tagartee hanga xiqqaa nama hojiiftu jiraami waan adda addaa summii diinni mujrimtoonni hundi ka gartee waraana oromoo hunda gartee gaa obaase san balaa isaanii nama halayyaa gartee namaa qoxe isaanumatti haa deebisu akkanaa kan hunda xuuxxoo fidaniitu malaa itti guuri nama odoon quban qabaanne gaa diinni wayi hanga qabaa ifii jiraatee dachii tanarraa nama galchuu barbaadu bakka ifii ni tura seehe kanaafuu xuuxxoon maaliif dawaadha yoo jenne lakkoofsa afuraffaadhatti waan summii jedhamu cufaaf dawaadha summii walirra hamtuu qabdi tagardaftee hanga xiqqaa marrimaa nama cirtuu jira fuunfatumaan dhuguu dhiisi kan hunda oggisuma xuuxxoo fuudhi qabitti godhi خلاص قلت سمين إن شنفالا الليمون يعدل الخلط ويكسر ثورة التخم وفساد الأغذية أكلا توتو ودي دواتي مالي وجنة حلويتو نما سر الديبي سجدا وطفان حلويتو تني وقول جان وأفريقيا من ما خي سجرا عصارة أربعة جاني تكاو خلط جانيني tokko ka dhiigaa jedhanii jira tokko ka gartee balgamaa jedhanii namni waa tottofusanii jira nama ka dhiigaa qabus qaamu hunda akkana nyaata nyaatisa ajaa'ibaa kana qaba duuba cufti gaa mallattoo addaan qaba san yeroo biraa dubbanna hadhooytuu dhiigaa hadhooytuu balgamaa hadhooytuu sowdaa jedhanii tan namni waswaaseetuma akkanumatti gartee bifti maraatuu nama dhuftu san hirriiba dhabeetuma maraatuu eegalee beek hadhooytuu turre kute kana malee hadhooytuu sufaar yookiin yarqaan jan tagartee gaa dhukkuba shimbirroo oromoon jettuun san sani kana cufaa'u sirri namarraa deebisa jechuu namni gariin ka takkaafirraa balaqsinii jiraa mitire takkaafirraan balaqsin kana warra makiinaa keessa kanatti gartee gaaguu makiinaa horee akkisaa dachii guutu hadhooytuu irra kute haa dhugu waan kana xuuxxoo tana fardeeffatee haa dhugu keessumaa'u yaani irra kurtuu siidhaa fardeeffatee haa dhugu xiqqishuma xiqqishuma dhuyne irraa hojiifti. Kunoo kana soorata tukamija bokkoo kana wasanaa bahe namarraa hojiisa jechuu xuuxxoon la wafasaada al-aghziya nama garaasaa keessatti qochumaan isaa tortoree tortoree ballalla garaan namaa yoo waarraa bahuu baatan wanni beekuu qabdan nyaanni kun yoo namarraa bahuu baatee tortoree goda goda qaba qochumaanii achi keessa waa hafan irraa kan if yaaftee kunfaan yoo sirraa bahuu baate rakkina guddaan nama dhufa tortoree kanaafuu bokokaa fi kan hunda waan namarraa hojiisu kana jechuu bar kana ni nyaatanii ja waqishruu ashaddu muqaawamatan lissumuumi ja qololli gubbaadhaa kun. Xuuxxoon cunfaan keessaa sunis akkuma dawaatti, summiif dawaatti. Qololli alaa kunoo cafayxeetum qololuma isaa kana bichiitti yoo obaafte irra jabaa huuhi jechuu summii dura dhaabbatuu keessatti. Wabadruu a'adamu, ammas firiin isaa daranuurra firiin keessaa xixiqqoon keessaa darban sun yoo cafaqanii bishaan godhanii nama obaasan, waan dhukkuba dubbanne kana cufaafuu dawaadha, keessumaa summii ijaa bara dawaadhaafi jechuudha. Kanaa lakkoofsa jahaffaadhatti jala deemaa, jala hordofaadhaa, dhageeffadhaa. Alleeymoonu yuhallilu riyaaha wal mughsa hatta al-ilaawisa. Xuuxxoon maaliif dawaadha yoo jenne, yani bokoka namaa namarraa hiikaa, ciniinnaa garaa yookiin micciirraa garaa kajaansan namarraa kuchiisa, hatta al-ilaawisa, hamma dhukkuba yaa rabbi nagee godhi jedhan, bakka du'aa jira nagee godhi jedhan, dhukkuba marrimaaniiti sanillee namarraa kuchiisutti. Dhukkuba marrimaanii kana gosa lama qaba. Marrimaan xixiqqaa keessa akka dhufu ilaawis jedhaniini afaan ummata Yoonaaniiti. Rabbi irham, yaa rabbi nagee baasa kajan jechuu afaan Oromootti. Jabaatee namni kun lafarra deemee ka huccuu na jala kaayaa jiru fi ka lubbuun narraa baate jiru kana. Kaan ammoo quuluun jedhaniin yoo marrimaan gurguddaa keessa dhufe. Lachuutu xuuxxoon dawaa fi maaliif dhukkubni quuluun kajaan kun, dhukkubni marrimaanii kajaan kun, waan isinii himnu gaaf garii sagaraa keessa goggogee nyaanni keessa jiru keessa maraa marrimaanii tana keessa deemuu dadhabee bobobobob ja'a jechuudha. Gaafa garii immoo hafuurumaa keessa guutuudha jedhan. Hafuuruma kanaa tokko bombaa afuufanii gartee yookiin laastika afuufaniiti keessa deemee ja'a. Namni wanni beeytaniin wanni jalaan irraa bahu xiqqeenya, sagaraalleen irraa bahu numa xiqqaatti. Sagaraallee yoo baate hafuurri irraan bahu. Hafuurummaan jalaan namarraa bahu sun dubbii jabaa beekadha. Saniif warri quuluun yookiin marrimaan itti jiru waan akka gaaritti isiniif ibsuuf dhageeffadha. Gubbaarraan deeq deeq ja'a. Hafuura jalaan irraa bahu didee gubbaarraan akkana ja'a. Kanaafuu dhukkuba kana hundaaf akkaan dawaadha jechuudha. Dhageeffadha, akka gaaritti irraa bu'aa buufadha akka kana. Ilmi yoo goda kaayaa oolan yaani bu'aan qabdu hanguma gartee namaafis bal'iftee jettu barnoonni nu si ida'ama. Rabbi biratti illee namni galata harkata yoo nama bareedduu taate. Nasalullah assalaama. Duuba wanni jennu kana, xuuxxoon isa torbaffaadhaatti maaliif dawa yoo jenne, alleymuunu cilaaju lixardi diidaani, yaani xuuxxoon dawaa raammooti, raammoo garaa keessaa nama baasa. Kunoo kana akkamitti: tuxrasu leymuunatun kaamilatun bijamii muxtawayaatihaa jedhan. Xuuxxoo guutuu kanumatti daakta, ni daayita jechu, caccabsuun jedhan tana useetuma cafayxee yoo waan si daayitullee dhabde. وتنقع في الماء لمدة ساعتين جن، هم ساعة لما بشان كيستو سيخاي تمتيتما cafayxee takkaafiruma takkitti firii takkitti jechuudha. Hamma sa'a 2 bishaan keessatti dhiisi, xiqqisho bishaan irra buusiituma, xiqqisho bishaan irra buusi, bishaan keessatti dhiisi, daakiituma firii siidhaa takkaa caccabsi xuxuma guutuu. ثم يعصر، نعم، ثم تعصر الليمونة. إيغانا غو هنگا ساعة لما تكا ساعة 2 ساعة 3 هنگا فيته وخيسة ديسيتي وغو يسين هنگا تكو خيسة تيسي بشان تكش متكچا تكشو بشان خيسة دايتي تريفتا oduun asiira guddaa godhuun ta'ineen duratti eeganaa xuuxxoo keessaa fuutee cuffita. Finnaqiici jedhan, bakkuma duraan bishaanuma duraan isii caccabsitee keessa yookiin ciccirtee keessa cicciriitu ableedhaan cicciree xuuxxoo usii bishaan keessa bishaanuma aadii keessa kaayee jechuun hanga sa'a 2tti dhiisi. Eeganaa achi booda fuuteetumarraa cunfita. Cunfi xuuxxoo fuudhiituma. Bishaanuma san keessatti cunfita. ويصفى ثم يضاف إليه العسل جان. Eegana cunfiteetuma bishaan duraan isin keessa jirtuuf kan ammatti isiitti cunfite kanaas walumaan fuuteeti daa'imatti hidhaata. Daa'ima xiqqishuma fallaanuma tokko taatu sitti hidhee, fallaana xiqqishaa taatu sitti hidhee. ويشرب قبل النوم. Dhageeffadha, hirriibaan duratti bar raammoo garaa keessaa ibbaasuu deemta. Minni garaa keessa na jira ja'a, muqurtii jedhanii raammoo xixiqqishee kanatti namarraa hin buutu. Minniinis akkanuma gaaf gadisa garaa wajji baate kana malee loo jedhaniiti gurguddaan hayyaat ilbatni jedhanii jawwee garaa keessa jirtu jira, gosa adda addaa jira, takottee meeqa qabdu jira. Kana cufaa'uu kam godhan? Akkasuma xuuxxoo tana bishaan keessatti hanga sa'a 2 jiifteetum eegana irraa cunfitee daymaan walitti idaatee hirriibaan duratti dhuyda. Hirriibaan duratti. ثم تكرر العملية إذا لزم الأمر جن حمرا من باتتي ولي قلقلوس أكل وقمر فوديمتو وقمر فوديمتو تبولشي لقيتو مرفين ganama gaa yookiin bakka sagaraa oguu sagaraan si qabde namni rammoon irraa bahee jechuu laaluu fedhu akeekkachuu qaba bahiinsa siidha. Maaliif madditti illee kana bahee bakka sagaraadhaa dhaqee gujuu mallaallee hubachuu qaba jechuu. Haala kanaan wanti takkanarraa baate jechuu beektaa akka kana. Kanaafuu xuuxxoon dawaa raammoodhaatii. Inni saddeetaffaadha. Alleeymoonu cilaajul liixtiqaan ilkabidi. Xuuxxoon rakkina tiruudhaatiif dawaadha ammaasis. Meekam godhan? Xuuxxoo sadi mummuraniiti eegana bishaan oowwaa keessatti galgala keessa kaayan. Bishaan xuuxxoo sadi mamuriituma ciccirii bishaan oowwaa tokko saana qiciiti hanga qalasa tokko haa taatu oni achi ol gootees xuuxxeetuma xuuxxoo sadeen kana keessa cirteetuma bishaan oowwaa kana keessa galgala oguu rafuu deemtutti gooteetuma ganama bishaan kana garaa agabuu irra dhuydaa. Ganama garaa agabuu irratti dhuydaa. Kunoo bifa kanaan rakkina gartee gaatiruudhaatii fi dawaadhaa xuuxxoon ammaasiis kana. Kanaafuu kun akka kana inni saylaffaadha. Xuuxxoon maaliif dawaadha yoo jenne, alleeymuunu cilaaju lissimnati zaa'ida. Nama gartee garaachaa narra kutee yookiin gartee gabbinaatu narra kutee jiru kun nama gaafa duraa xiqqisho fiigee ala bahee yoo jee malee kanaamu ka gartee diin ittiin jirre ka gartee dunima qofa gara galchu gammachuun irra kuttee xiqqisho yoo wayyaa'e malee Oromoon amma duraa gabbataan qabdu jenne ni takkata. Haa taatu namni gartee gabbinaan na deema jechuuf irraa sodaatu xuuxxoon maaliif dawaadha? Moyni kana dhalee taa'u fireensaa kun maaliif dawaadha yoo jenne, kirfii gabbina namarra kutee dawaadhaaf. Maaliif akkamitti? Yunaqqa'u qaliilun min alkammooni jan. Maaliif wajji dawaadha? Kammoona ni beeytanii, kammoonuma gartee nyaata keessa godhatan kana kanaan wajjiin jiifama bishaan fimaa'in saakhinin ma'a leeymuunati muqaxxa'a jan. Xuuxxoo cicciraniituma xuuxxoo takka leeymuuna gaafa jenne xuuxxoo takka ciccirteetuma ustee bishaan owwaa fi kammoona wali gootee xuuxxoodhaan wajjiin itti dhiifta. Wayutraku xiwaala leyli halkan guutuu akkasumatti kammoona waa xiqqishuma jechuuf fallaanuma xiqqishee tokkotti naqee kammoona daakamaa xuuxxoo susiituma xuuxxoo takka ciccire bishaan oowwaa wajjin walitti itti dhiise halkan guutuu haa taa'aa bulu. Wayushrabu sabaahan ala riiqi ganama garaa agabuurratti yoo akkasitti garaa agabuurra bifa kanaan ka dhugan taate namni akkasitti walitti dhaabee je'ee jennaan waan gartee gaa tirfii yoo duhuun jedhanii gartee gaa waan nama dhibu gabbina adda addaa waan namarraa gabbuusu jecha bifa qabdi bifatti dhugan kanaan jechu akka kana. Kanaafuu kammoonni matummaan isaatu matummaan isaa waan gabbina namarra kuteef dawaadhaati. Gabbina namarra kuteefis kanaas gaawwamaaf dubbannaa beek irra guddaan nama keenya afaan ooma xiqqishoo qaama isaa wayyeessutti hajamaa kanaas warra xiqqishoo wanti jedhee gartee jee xiqqishoo garaan achi jeef haa jennu malee hedduu gaafiifuu nyaatatti hajama jechuudha. Kanaafuu xuuxxoon ammaas waan tirfii qaama namaarratti takkaa'uu cooma fa'aa hedduu nama hidhamuu deemu namarraa gabbuusu jechuudha bifa kanaan yoo dhugan. Kana inni kurnaffaadha. Litanqiyati dami jedhan dhageeffadhaa dhiiga namaa qulqulleessuudhaaf yushrabu nahu hawaalii 100 jiraamin min asiiri leeymuuni yawmiyyan. Dhageeffadhaa namni dhiigni kiyya kun haa qulqullina tahu dhukkuba adda addaa summii adda addaa dhukkuba adda addaa ka dhiiga keessa jiru dhiigni namaa odoo jiru isi tafaadha. Dhiigni namaa qulxaayeeti wanni adda addaa qaama keessaan nama dhufti. Dhukkubni adda addaa walii hidhate namni dhiigni kiyya saafii yookiin qulqullina haa ta'u jechuu barbaadu kunoo xuuxxoon waan dhiiga namaa qulqulleessu hamma giraama 100 xuuxxoo gartee gaa asiira isaa yookiin cuunfaa isaa guyyatti namni yoo dhugu taate fedhu ganama dhugaa fedhu galgala dhugaa guyyaa keessa dhugaa dhiiga isaa waan dhukkuba adda addaarraa qulqulleessu jecha. Asitti immoo waan inni irra nama dammaysuutu jira. Namni gariin biyya teenya keessatti xuuxxoon sodaata, xuuxxoo irraa sodaata, xuuxxoo dhuguun hin ta'u. Maaliif? Dhiiga nama gartee ani bishaan isaa jedhanii, laa dhiiga nama bishaan isaa jedhanii haakiman akka jiru dhaga'ee ati dirqi xabiib, dirqi xabiibii bar, dirqi ogeessa. Duuba hawaa takka hin beeyne. Duuba saayinsiin maarree jee, maarri yoo jee haajuu as bahee laal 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 laal. Xuuxxoon waan dhiiga namaa qulqulleessaati. Suni dhiiga nama kam saafii gootee dhukkuba adda addaatu irraa eegee waan dhiiga namaa bareechaati. Kana وهذا غير صحيح, dubbiin inni jeetu waan yani hin malle jechuu. بل ينقي الدم ويصفيه من الأمراض, dhiiga namaa kana fiifuu qulqulleessee dhukkuba adda addaa irraa oofa jechuu xuuxxoon. Tanaafuu Daawwut faan dammaqaan anis irra nama dammeessee kana kiju Daawwut ogeessi fayyaadha. والقول بأنه يقطع النسل مشاع عامي جا. Warri gartee gaa xuuxxoon ammaasiis hormaata nama kutaa, namni kan dhalle, namni xuuxxoo dhugu hin dhalu kajaan, dubbii warri humaan beeyne kana facaasaa oolu kuni qiimaan qabu jecha. Laal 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 laal, biyya namaa adda adda kuun maal jecha, lakki namni xuuxxoo dhugu ilmoon gartee gaa yaani ilmaan gartee hin arkatu, maaliif ilmoodha nama dhoorkaa akka gartee maniyyi yookiin ilmoon taane godhaa warri jiru. هذا مشاع عامي, waan gartee ormi humaan beeyne kana facaasee jiruuti kakkanaa kana. فلا تغتر به, hindagaminiini kunoo kana jechu. وما أكثر المشاع العامية بدون علم في زماننا. Maaluma akka heddummeeyse warra akkanumatti dirqii ogeeysa yookiin hawaan takka kitaaba kana tokko baratee kan beeyne akkanuma namaa heesaba. Akkaan amma dura jiru kuno harmal gosa 77 qaba, katakkaatu harmal ijaan arkeen beeyne fa'a akkana jaabar. Akka garii naa kennanii janii muka buleylaj jedhamuu fi huleylajuu kaddaan hin beeyne, huleylaj baddannoo, buleylaj rukeysa, rukeellu, amlaj, rukeysa afaan Oromootti takkaa gartee miti. As bahii dubbadhu nageeyse ija waan arkin magarra dhiba jetti Oromoon Harar kanatti. Nama dubbiin hin galiniif meeqaatamee jiraame dirqii ogeeysi خبير الأعشاب ja'a yoo fedhetti katabate. إنا لله وإنا إليه راجعون. Takkaa yoomi addaan beekeewu waan takkaa uddaan barate waan akkana jennuufi jira beek. Bakka cufa ilmii keessatti muddacii jedhanii namoo akkanumatti lafaa ka'ee waan harki dhawatuutu jira jechuu. Kana kalma lallaaleetum kitaaba afaan Arabaatiin ni dubbisaa miti, laaleetum asi mariyyoo mariyyoodha. Duuba wanni feete taatu ilmi namaa dhugaa ta'ee barnoota waa cufaa'u, barnoota dhugaadhaati waa cufaa'u hubatee ilmiin cufti, barnoonni cufti, wanni cufti barnootatti haajamti. Tigaree kanafaa maal gaafattaa'u warra الحبة السوداء شفاء من كل داء إلا السام jennaan, akka sheeni keenya Sheekh Muhammad Amaan Jaamii, sheeni Oromoodha salafiin sun رحمه الله تعالى, inni jedhe sani الحية السوداء شفاء من كل داء jee. Qabxiin gartee gaa habbaadhaa taba'ii sun yee itti fakkaatte jawwee gurraatti dawaa jeeti qabee fuudhee yookiin moora jawweetu jedha. Nuti moora jawweetis waa inni ta'e beeyna. See garee um takkaa garte. Ee maaliif warra kanuma himannaa maaliyyoo naa godhee maaliyyoo takka kanuma na godhee muka sanuu maqaan beekuu beek. Akka kana dhageeffadhaa, dhageeffadhaa. Inni 11ffaadha. العلاج يعني الليمون علاج السعال. Xuuxxoon amma dawaa qufaadhaati. Warra qufaan amma akkatti ka'u amma qufaasisaa oolu. توضع ليمونة في ماء يغلي على النار لمدة 10 دقائق. Namni xuuxxoo takka fuudhaniituma kumaan isin himuu beekaatiin afaan kanaan dubbisee, xuuxxoon dawaa qufaadhaati. Akkamitti? Xuuxxuma takka usanii ciraniituma bishaan danfaa keessa kayan hanga daqiiqaa 10 takka. Bishaanuma danfaa fuutee lafatti cirtee keessa keessu isaa teessu keessa jiisuu deemnaa bar. فتنقع jan akkasi keessatti jiifamteeti, cicciramteetuma cirteetuma keessa jiifta. ثم تعصر, eeganaa gartee bishaan jalaa cunfiteeti. ويخلط العصير مع قليل عسل ثم يشرب، نعم، ثم يشرب ملعقة. Fi haalati su'aali. Namni waan inni isinii himu afaan Oromootiin eegan irra deemee isinii himu. Xuuxxoon dawaa qufaati. Xuuxxoo takka cicciraniitu bishaan danfaa keessan ga daqiiqaa 10 kaayanii itti dhiisan. Eegana xuuxxoo fuudhaniituma irraa cunfanii, bishaanuma duraan isin keessa teessu sanii wajjin itti gubbaarraa cicic godhanii itti cunfanii, xiqqisho daymatti hidhatanii. Maaliif cinaa fallaana bunaan taane takka fallaana bunaa takka itti hidhadhu, daymii fiifuu shifaa adawaadha. Kanaan wajjin ussee dhuydaa ga'u qufaan sitti ka'e. Khalaas. Ma'asalaama. Wadaa illee su'aali jette arabnichi utaalte. Uff, qufaa khalaas. Wali dhaammadha. Bi'idhnillah. Idaa waafaqa dawaa'uun iddaa bari'a bi'idhnillah. Duuba kanaafu dhageeffadha. Kuni kana qufaa lallaafaadha beek. وفي حالة السعال المزعج أثناء الليل، qufaa teessuma nama kutee halkan kana shorobboo meeqaatam fuudhanii, ijoollee meeqaatamii miti kan nuti beeknu, mana guunnee huunoo jaha torbafaa saddeeffaa nutti fidan. Yaa nama takkaatu Yamanitti oguu mucaan siidha, oguu makiinaa keessa deemu laal, oguu gartee nu bira dhufan fa'a, mucaan makiinaa kana goosala ha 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 jee, odoo kanaa fi kana nyaachisi jee eeguun itti himu. Achi booda hangam takka yaaboo isin shee Ali bira dhaytaniituma, yaaboo odoon isan beeytanii hangam takka kana jette, awwa odoon shee Aliin jiruutu jette dubbatti bara sigaree. Eeganaa namni meeqaata warri gartee gaafa beeku beekee kan waan hubanne jedhan hangam takka xiqqishuma kaninaa fi kutirraa qufaan sun kana malee dhaawwi. Duuba kanaafuu xuuxxoon haala gartee gaa dawaa qufaati. Yoo qufaan halkan faa gartee nama kaasee lafaa nama dhaabee, qufaa amma nama qufaasisaa oolu san maal godhaniif? تؤخذ ملعقة صغيرة قبل النوم وتؤخذ مثلها أثناء الليل. Galgala xuuxxoo xiqqishuma kana cunfaniitum harkamaa xiqqishoo akkatti hin cunfine, fallaana xiqqishee tokko fudhachiisi nama akkasitti halkan hirriiba qofaasi kute san. Aya, halkan keessa maasis mucaa xiqqishuma kanuma laal itti buusi, inni qufa'uu baatu xiqqishoo kalas kute jechuudha. وأما في حالات السعال الشديد جدا، قفا كان جبالا كان جبالا هل كان يقول يا خن قبل خغرتي قفان غنين هل كان نبكا أولا حكا جبالا، فيؤخذ من الشراب ملعقة صغيرة صباحا بعدما قام من النوم مباشرة. غنما أقول فاخئ فلانا توكو أقوم لفاخئ غرا غبورتي فلانا توكو فرتا تو ماف، وثانية قبل الظهر، فلانا توكو ماسيس جدو والقطع غرتي غا يرو زوري تكايو خي غرتي والقطع غيادا خنا namni nyaata taraa sadi nyaataame asaniin duratti maasisu ta'e fallaana tokko itti kenne tokko walqixa guyyaatti. وثالثة عند العصر، ammoo kasadaffaadha kun oguu aduun gartee seenuudha adeemtu yeroo asiriidha kanatti xiqqishoo kennetaaf. ورابعة قبل العشاء، كافرفاadha ishaa'iin duratti ashaa oguu nyaata ishaa'ii jechuun odoon ishaa'iin hin geenye maas ka afraffaadha fallaanuma tokkotti kenneta. Hay yaa taraa meeqa kennuufi deemta? وخامسة قبل النوم، tokko immoo eeguma gartee inni rafuudhaa deemu xiqqishotti kennita. Laa laa laa, xuuxxoon tana isiniif galaame kalba qabdee xiqqishumarraa cunfitee fallaanuma xiqqaa tokko taraa shan akkatti itti kennita. على أن تخفض هذه العددات بعد التحسن، lakkoofsi kuni hamma gartee gaa taraa shan kennineefi miti, lakkuma inni wayyaa'uun taraa lama faa kennitaaf, taraa sadii faa kennitaafi odoonuma jettuurraa gaa kuchiifta. Kanaafuu xuuxxoon qufa kan jabaateefis akkaan dawaadha jechuudha. Inni 12ffaadha. الليمون مفيد جدا للبشرة، xuuxxoon qaama namaa akkam fayyaddi gubbaa tana khalloo dhukkuba khalloodhaa kana, خاصة البشرة الدهنية، nama qaamni isaa zeeta qabu, warra gartee finniimni kana gubbaarraa yaa'u kana si godheetiin dadhabee yoo kaju waan takkaa tolchitee fi gootee miti. Warra qaamni isaanii dhadhaa qabu, zeeta qabu, qaamni namaa ni qoodama, sana bira bal'ifnee himna. Ka zeeta qabu jira, goggogaa jira, warri kakkeessaa kan ol godhan waa keessaa cir jechaa ola kun warra zeetaati bar, fuulli isaanii warra zeeta qabu dhadhaa qabu jechuudha. Kanaaf maaliif kana keessumaa? لأنه ينظفها ويغذيها جن, qaama namaa kana qulqulleessa jechuu waan keessa inumaa kanatti irraa gootee faa kanatti irra baafnaan. Yani finnisa sanii sirraa kuchiisa, cuccunfitee akkana faatti irra baafnaan kunoo qaama namaa waan akkaan tolchummaasis qaama kanaaf yani dhihana qaamaa yookiin qaama kana kabareechu jechuudha. Kana inni 13ffaadha. Wa'in juffafa yani wa'in juffifa bijumlatihi, xuuxxoo akkuma jirtu kana yoo goggoysan, وهي كثيرة جدا. Xuuxxoon goggoyte biyya namaa cufa keessa jirti. Xuuxxoon goggoytee dadaakanii jira, daakamtuu sidha, firii goggoydeetuma akkanumatti teessuu jira. Lallalla, xuuxxoon goggoytuun dachii rabbii guutuudha. Tanaafuu goggoyduu siidha yoo ka goggoysan tahe jedha, akkanuma guututti yoo goggoysan. وسحق مع وزنه من السكر. Dhageeffadha, dawaa ajaa'ibaa irraa himuu teenya. Xuuxxoo goggoyduu tan kun umma goggoysanii biyya namaa tan hunda keessa, biyya faranjii, biyya arabaa cufa keessa leeymuun mujaffaf jedhanii jira. Xuuxxoo goggoysanii jira. Kana daakaniituma qixxee takka isii fi sukkara, yoo sukkarinii fallaana 3 ta'e, isiinis fallaana 3, sukkarri hanguma sukkarri jiruun isiinis walitti qixxee takka yoo goote, wassucmila, yoo ka gartee akkasi wal qixxeessanii ka dhugame taate jechuutti, dhuganii feetu gartee gaa bishaaniin dhuydaa takka akkanumattuu nyaata faarra nyaatta, azaala albukaara waddawka. Dhageeffadhaa, aara garaa keessaa ol aaree namni dachii kimbil jee dachiin garaan garaa ooltu, dachii tanaan na dawwa jaan afaan arabaatu namni garii ni beekaa. Dachiin naa mara warra dachiin martuun xuuxxoo goggoyduu fi sukkara wal qixxeessee xiqqishuma bishaaniin fallaana xiqqaa tokko naa fudhatu warra dachiin martuun. Kunoo dhukkuba gartee gaa dachii namaan martu, warra qillifeen itti jirtu saniif dawaadha jechuudha. Lifee waan adda addaa irraa dhufti. Wafataha sudada, cuccufaa garaa namaa keessaa, sodad ogguu jedhan tiruus qabata san malee nyaata meeshaa garaa keessaa kan mar'imaanii kana hunda babbaneeti akka gaarii dalaysiisa. Kanaafuu xuuxxoon goggoyduun sukkaraa wajjiin wanni dawaatiif maali yoo jenne, dookaa nama akkana dachii marteenii gaggabuu namarraa kuchiisa jechuudha. Kana gaari. Inni 14ffaadha. وحماض الليمون الذي من قشر الخارج، inni dhangaggaa'u ka alaa gartee guudha jaan kakkatti qololuma alaa kana xuuxxoo kana wal irrumarraa fuuteeti qololuma kana irraa baaftee qololuma san cunfita. Ka alaa kana dhangaggaawwan xuuxxoodhaa ka alaa kuni يزيل الكلف أو يجلو الكلف، يعني maal namarraa deemsisa? Madaatii namarraa oofa. Asitti haa dhiyaatu, warreen gartee kana ofirraa oofna jedhanii olii gadi irraa bilbilaa oolan. Gangalma dhageeffachuu dhabeeti duuba namni meeqaatam cinqii ajaa'ibaa keessa jira. Duuba maal namarraa kuchiisa? Madaatii jedhanii waan fuula keessa nama dhufisan. Walbahaka, baarillee nama dhuftu, robbii nama dhuftu, wannamasha xamxaammaa jedhanii xiqqi xiqqisha waan gurraacha nama dhufu yobbaan itti dalagate. Walhikkata, lalalalalalala, hoyxoo yookiin hasaasiyyaa nama jirtu namarraa kuchiisa. Khusuusan bilqila, dhageeffadhaa warri hasaasiyyaadhaati, khusuusan keessumaa bilqila takkaa'u wadac elelleedhaan wajjin haa amma fiddee huji elellee Oromoon akkasi qadaadaan bareechitu san gartanii wadac ja'aniini elellee bishaan keessaa guuramtu san gartee akkana isiisan daakaniituma washayraji salliixa yookiin zeetaa wajjin. Amma maal jenne? Xuuxxoo cunfaa alaata cunfan qololli siidhaa kun wanni irraa yaa'u takka dhadhaadhaa tanama takka nama gubdu sun takka zeeta fakkaattuu sun madaatii, robbii, xamxaammaa, hooyxoo yookiin gartee hasaasiyyaa qaamaa kajaansan namarraa kuchifte, keessumaahu yoo elellee fi zeeta walit godhanii diban. Yaaboo odoo tokkichaa kana malellee arraan tana barnoota kana keessatti himuu baanne ni ga'a. وما أكثر الحساسية والحكة في العالم. Maaluma akka heddummeesse dhukkuba qaama namaa gartee kana nyaatu kana kan namni irraa gubatee irraa dadhabee jiru kana mana haakimaa meeqa deeme, biyya faranjii dhufeetiniif wallaana meeqaatamee jee asitti fiifuu daaraa ta'e kanuma tattaa'a. Odoo qaamuma namaa kanatti argamu biyya adda addaa hundarraa fudhatee fudhatee nama dadhabe. Kunoo dhageeffadha, odoo arra dawaa tokkichaa kana malee himuu baadhe waan akkaan namarraa kuchiisu akeekkadha. Kana dhukkuba meeqaan bakka takkatti madaatii waan namarra jiru san sirriidhaan akkana fi godhi dibiituma. Ati tagartee ifin babbareecha jettu. Yookiin hin heerumne, hin heerumne jetti bara. Yookiin heerumte, nama heerumee jechuun fuula hamaan deemuu fedhuu jira. Jeerumuus ka dhiiraa hoo, ka dhalaa hoo, dhageeffadha. Meeqaatam dhiiraa dhala haa jennu, qaama kana baarilleen fixxee yoo huccuu baaftee ilaalte, sodaa kanama biratti huccuun baafannee jira. Waan garree beeki kun an ogeessa nama meeqaatamii na dhufa. Mee akkana na laale jaqamsa kafirraa yaase. Hoggayyuu marhama jedhanii takka dawaa adda addaa anumaaf kennanii, kana dibee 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 dhiisi, kana firraa kana fi godhe. Gaafa kaan kunoo odoonuma Oromiyaa keessa jirru, Awwadaa ifaa keessatti, guyyaa hanga tokkoon booda dhufeetuma, "Hodhaaboo, maallaqa keessan," jee fide. Nuti maallaqa hun gaafanne, gaafa sanii sootuma goggodhu jirraa biyya hawwata godhatte. Ammaas maallaqa isin gaafatu jirra, oguu kana isinii dabarsiru kana. Ammoo hobu hobutti marree jaa jennaan, takkaanuma dhufi yoo keessan ta'uu baattu akkatti wal dhaannattu. Dugda duubaan hafuura nakkuttee hin jirtu, maallaqa baafta. Namni gariin akka jedhan sanii bar, aanan horii hedduu fedhaa jedhan, ammoo faltii jalaa darbuun fedhu jedhan. Harar kanatti kana jedhan, maayimaayicha kunis qaba. Duuba kanaafuu maali, dhukkuba kan guddaadha kan hin hime kun irraa keekkadha. Dhukkuba madaatii kan sanii fi nama meeqa katti dhufe egaa, odoon kiniina nyaatu, kiniina nyaatu sanirraa utuun kiniina ilmoodhaatti odoon nyaattuutu ogeessa fayyaadha. Lallalla Xuqur Ambassaa keessa ka jiru beekaatiin maqaa dhiisa. Gaafa Kaayiroo jirru asirraa dawaa erginee fi nama ajaa'ibaa, jazaahullahu khayran, akkuma gaarii nu si dalaneefitti dhukkuba guddaa ajaa'ibaa kadifiifis ogeessaa achirraa warri diin beeku isaan wajjin natti haasawanii, yaani haakimumaa jabaa kana qabna. Gaafa san beeki ilmaan Oromoo bilisummaa sin qabanne, sigaa muummichi ministeeraa Oromoo hin taane, Oroma dhiiga nu xuuxe san gartee ka caantaa nu bira baafatee, eeganaa injijii isaanii lafatti turfatee asii amma firraa ariine san gartee, bi'idhnillaahi ta'aalaa, dandeettii Rabbiitiin, biqudratii gaafa sassanii qaba. Nama kana waan hin abalu kan hin jenne himuuf dawaa tokkoon barreesseetuma qofaan Kaayirootti, Kaayiroorra barreessee waan akkanaa bitaaf haala achi deemanii bitanii meeqa nu erge. "Yaa sheekha, dawaan ati naa kanatti akkasumatti Rabbiin na dhinse naa laatte sun," jala warra Jimmaati si galee. Duuba ogeessa ajaa'ibaati gubbaa tanarrattuu agartee gaa namni itti fayyadataa jiru haa ta'u, beekaatii maqaa dhiise. Namni sun kabajaa ajaa'ibaati. Mee maali, waan akkam, mee waan takka tanii isin israa ergu yaa wogaa, nuti homaa waan takka illee nuti, alhamdulillah, daa'imaan isin erga, daa'ima nu ergita, daa'ima biyyaatiin isin erga. Kiiloo 11 nu asitti as erge jechuun inni 10 nuun jee, oguu kunu kiiloo 11 isin garee daa'ima biyyaa akkatti hafte hin qabne kana garte, kan abbaan fi jabeeffatu jechuudha. Maaliif jenna, nama meeqaatamiitu itti fayyade, isa saniitu kinaan jee khalaas. Nuti immoo yooni kiniina gartee immaa ilmoo dhorku kana faa dhalaa gartee akkas nyaachifne, dawaa keenya kana yoo itti kennine madaatitti fidanaan jedha. Ammallee beeka saniifuu ammas dawaa akkanaa kana nu ergi. Awa, maal sii goona, lakki waa takka illee miti. Wallaahi galatoomaa jee, maal isinii wanni hin jiruuf, warri itti fayyadate illee akkanatti dawaa adda addaatiin baanaa beeka. Nama kiniina meeqaatam nyaatee qaamni fi garagale, kan nyaatanii sanuma meeqaatam dhufa. Kana waa hedduurraa dhufti gaa, yaani dhoytuu jedhanii jirti, dhoytuu gurraattii jedhu irraa dhufti isiini. Kanaafuu dawaa maali yoo jenne, xuuxxoon lakkoofsa 14ffaatti namni lakkoofsa 14ffaa kanatti dalagate dhukkuba meeqa wal keessatti irraa himne. Inni 15ffaadha finne irra, barnoonni gabaabaadha. والليمون مع الودع ونوشادر جل البهق وحيا هوي way dhukkuba hamaa namni irraa iyyaa oolu. Dhageeffadhu, lakkoofsa 15ffaatti xuuxxoon elellee reefuun tana jenne, ta qadaada irratti Oromoon akkasitti godhattee, aadaa Oromoo keessatti akkanatti ol qabanii qadaada akkatti saniin boonsisan suni, waan aanan itti godhatan saniin boonsisan, qadaada saniin elellee saniin wajjiin yoo godhan, ammas muka tokko kakka soogiddaa noshaadir jedhaniini, isa san adii magaalaa dachii Rabbii tana guutu kana yootti ida'an, jalal bahaqa, baarillee boftaa simiijii sanuma bahaqa ogguu waan kana cufa qabatti, ani waan na qaama namaa balleessu nama nyaatee waxiyyan oggisitti kuchiifti jechuu. Lallallal haakima waxiyyan jennaan oggisumatti waan irraa kuchiisu yeroo gabaabdutti. Duuba bishaan ziqeeyaatiin barreessaa waan kana ammoo ogguutti godhattan fuula faa xiqqishumaan suutaan akkasitti itti godhadha, bakka taan itti darbitanii sumaatii miti. Kana inni 16ffaadha. Alleymuunuu xuuxxoon ammaasiis ma'al milxi soogiddaa wajjiin soogiddatti idaanee ogguudha gartee goone yuqawwi almacidata wa azaala maa fiihaa min alwakham. Soogiddaa walii wali gootee yoo xuuxxoo dhuyde qochumaa namaa jabeessa, garaacha namaa, cungaarraa namaa ka dadhabee nyaata nyaachuu dadhabee jabeessa, akka gaaritti ka nyaata nyaachuu danda'u godha, fayyaasaaf fidaa fi bokoka irraa kuchiisa yookiin gaaza jedhan garaa keessa jiru hafuura san. Inni 17ffaadha. Alleymuunu cilaaju lxasaasiyyati yusakkinu fi lhaali. Ammatti yoo dibde waan nyaatisa oggis irraa dhaabu irraa akeekkadha. Kunis waan qoratame oggis dhaaba. Yoo si deebite ittuma deebi. Ammoo guddiseetiin firraa kuchiisa jennaan reefuun tanan dabarsee jira. Reefuun tanan dabarsee jira. Namni dafeetiin firraa kuchiisa jechuu fedhe elellee fi zeetaa wajjin wali godhee dibnaan yoo sanii miti isaa fi elelleedhaa fi nashaador wali goote waan hanga xiqqa namarraa kuchiisu irraa. Kana inni 18ffaadha. الليمون مع النعناع عسيره مزيل للالتهاب. أما وان تكتن قرن كغارب بين الره xuuxxoo fi na'anaa wali gootee yooni gootee gartee gaa cunfaa godhattee yookiin daakkattee dhuydee maaliif dawaadha? Belbela garaa keessa jiru daran daran waan namarraa dhaaburraa jechuudha. Duuba naanaa wajjin oggoo godhan hedduu hedduu nama gartee iltihaaba jedhanii nama meeqa garaan akka belbelee ja'a waan oggisuma qix namarraa godhurraa akeekkadha. Xuuxxoo ummatummaan siidhaa duraanuu waan gartee gaayuutu fi lahiiba jennee jalqaba duratti waan belbela garaa keessa jiru oowwa nama jiru dheebu nama jirtu namarraa muru. Namni biyya Arabaa dhaqe gaa warra akka biyya Yaman kana faa hangam takka xuuxxoo xiqqishuma aanan mi'irra buusanii sii kennanii qaalii wanni kan gurguramu biyya san keessatti cuunfaa xuuxxoodhaati akka kana jechuudha. Warra biyya teenyaa bishaan nama gooti jee warra akkanumatti usee akkatti dalagatu wallaalee waan itti daakkatan hun qabanii. Egaa mootummaa amma harkanne tana rabbiin bakkaan nu haa gayoo, amma nama waan itti daakkatan hunda maashina adda addaa bitachuu qabanii bilisummaan gaasumaanii warra gartee mallee wal nu afaan garagalchuu barbaadu jinnii fi maariyyoo hunda dhabame isii haa godhu. Akkana mootummaa keenyaafis wanni dhaabnu bi'idhnillaahi ta'aalaa akka gaaritti warra gartee hattuu duraan hattoominaan bartee ummata Oromoodhaa gurgurataa baate Habashaafaa wajjin ummata Oromoodhaa gartee dhiiga isaanii dhuguu baate barte dhiiga dantaa garaa isaaniitiif jecha kittiliyyoo yookiin xuuxxillaa Habashaadhaa tamma dura gartee san bartees abbaa fedhee haa ta'u kaa'inan man kaana hidhaa keessa naquu qaban. Laallallalla waa cufti nagaya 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 jennaan dubbiin hin taatu. Bakka waa jabeessutti ilmi namaa nama lubbuu namaa jeesse jeesu kahatee maarree godhe amma dura sharii gadhaa buudeemtanii hojii harkarraa murtanii maarree jechuun hidhiituma fidhaa naqi fuudhiituma hidhaa kagartee gaa shanyii teenya lammii teenya ka duraan hattuu habashaatii wajjin hattuu tikireedhaa saniin duras habashaa duraatii wajjinis dhiiga Oromoodhaa xuuxaa ture Oromoo biyyarraa gartee gaa baqachiisaa ture san wanni jennu dhaamsi warra keenya ummata keenya yeroodhaaf mootummaa irra jiru dhaamnu hakkanaa hidhaa nama fi hidhuu gaarii kanaas bakki jarri duratti itti nu hidhesanii miti san hattootuma akkasii mallee kagartee fuudhee waan namaa horii keenya bara meeqa nyaateen hin deema juu qabaachi deebisa kan uummanni Oromoo faan itti gubatee namni gartee irraa hulaa banuu dhabee namni meeqa affeelame san fa'a sanitti guuriyu ammoo hattuu ifii kam godhan fuudhaniituma bakka takka kaayaniituma warra nu nyaataa ture ka dhiiga keenya xuuxe saniin wajjin hobuu hidhi hidhaa nama fi keessan qoba keessaa baaftaa jaa. Osoo Oromoon gariin gargaaruu baatte, osoo Oromoon gariin gargaaruu baatte, sidaamni qofaa akkamiin cabsee nu saamaa jaa ishee bakka isa baloo. Odoo Oromoon gargaaruu baatte. Xuuxilleewota gartee yookiin kittiliyyoo Habashaadha. Sidaamni kufaa Habashaa baanee akkamiin cabsee nu saama jee. Meeqaatamiiti bitamaan muuyni lafarraa galee maaluma akkana isin fixe jennaan, lakkii, jalluma keenyaa jedhan. Jallaa keenya mallee yoo akkasii jiraate, irra guddaan Oromoon akkas hin jennuuni. Oromoon alhamdulillahi dhibbarraa dhibbatti dhiiga fi wal gad naquun fedhanii, hangammatti duree Oromoodhaa ajjeesuu barbaadu, ka bakka isaan dhaqanitti isaan ajjeefna jechuu barbaadu, Rabbi isaan haa tiisu. Warra kanaa kana asii mootummaan laaffiftuu namaaf waan laaffiftuu qabaattu ji'a kaani warra badoota kana hidha guuru. Yoo tun hin jiraatin wanni biraan jirtu. Akka kana jechuun namni garte yoo san hin tahin bakkatti laaffisa, mootummaan bakkatti waa laaffiftu, bakkatti waa jabeessitu qabaachuu qabdi jechuudha. Warra dhiiga keenya mallee gannaqaa ture, warra mallee gartee naannawa adda addaa keessa deemee maqaa adda addaa himatee sun hattoota malee sanyii Oromootiis miti. Namni biraa tokko eega Rabbiiti bilisummaa Oromoo namni tokkollee hin finne. Maal malee? Oromoo dhumteetu fide malee. Namni kun duraanis warri gartee Habashaa wajjin jiraateetuma je'ee usee if jijjiiree, akkasumatti shanyiin adda addaa hundaa'uu meeqaatamiitu Oromootti duulaa ture, nuti ni beekna. Abbaan fedhe maqaan tun uumma dura amma dura. Laalla amma akka waan namayyuu waliin fidee namni dhiiga Oromootiin wanni kun dhuftee bar. Nama gaafa Kaayiroo jirru laalla kan beenu saba isaa biyya Oromoo keessa kan jiru, afaan illee kana malee hin beekne, afaan Oromoo malee hin beekne, biyya biraallee kan qabneetu. Oromoon Habashaan madaafa meeqa qabdiiti, maraatu itti jira. Ani laal, nama akkana jedhama Islaamaatiin beeka, maraatu itti jira sa yaani tikruma akkanatti tana qomaan itti yaa'aniiti marree goona jedhanii akka Joohar baanu. Bilisummaan gartee gaa tuuxxoo yookiin burtukaana hin taane, dhagaan buusuu hin taane, hin taatu jedhani je buufnee garsiifnee je. Dhuga Rabbi isaan haa teessu. Kanaafuu hattoota gartee gaa fi booda nu aansu cufaawu akka gaaritti dhaamsi nuti dhaamnuuf, Oromoon akkasumatti olii gadi Rabbis walii kadhattee, wal bira dhaabbattee, waliifis dhaamtee, arra namni duniyaa tanarratti waa laalee daawwachuu danda'a, gaarii walii yaadu qaba. Kana alaa raqmi anfi kulli aduwwi yuriidu bilaadana, diin abbaa fedhee ka biyya teenya fedhu funyaan isaa biyyatti haarigamanii muutuu bighaydikum, dallansuu keessan hin dhumaa jennaani. Maaliif waa meeqa keessaa gartee gaawwanee dhubutu jira kana jechu duuba. Kanaafuu itti deebi'ee xuuxxoon maaliif dawaadha yoo jenne, oowwa garaa hunda gartee gaa namarraa kochiifti. Inni 19ffaadha. الليمون علاج نافع للتخفيف من ضغط الدم المرتفع، يعني dhiiga namaa ol ka'e xuuxxoo namarraa gad deebifti jechuu. Kana faadha wallee bishaan nama gooti jechuu, gandi keenya gaatti fakkaatteeti jee. Dhiiga namaa ol ka'e namaaf akkasitti gad deebifti. Duraanuu waan dhiiga qulqulleessu jenneemi. حيث ينظم نبضات القلب, dhawii gartee utaalcha onneen utaaltu tan hundaa'u, silaa dhiiga gartee gaa onneen akkasitti olii gadi gannaytu san kana hundaa'uu ni sirreessa jechuu. Xuuxxoon ammaas isa 20tti. الليمون يساعد على تقليل مستوى الكوليسترول, qaama namaa keessa maasiis qulxa qulxa jiru san waan ja'an san waan namarraa xiqqeessu jecha. Akka gartee qulxi qulxi yookiin wanni adda addaa dhiigni gartee gaa maaliif dhiiga tolchan jenneere, kana hunda dhiiga hunda sirreessee qaama namaatti wanni gartee nama keessa deemu suni yookiin qulxi adda addaa nama dhufu namarraa balleessa jechuudha. Inni 21, الليمون يقلل اضطراب، نعم، يقلل ضرر الإصابة بحصيات الكلى، خطر الإصابة بحصيات الكلى. Ammas rakkina gartee kaletti dhufu san, dhukkuba silaa kaletti dhufu yookiin dhagaa kaletti dhufu kana akka namatti dhufne godha. ويساعد على إذابة الحصى بالكلية, matumaanuu dhagaa caccabsee waan namarraa baasu dawaa cabxuuti. Xuuxxoon dhagaa cabxuudhaati akkatti namatti gartee gaa خطر الإصابة wanni jedhaniif akka rakkinni hedduu isarraa namatti hin dhufne godheeti bayseetu namarraa baasa jechuu, dawaa cubxuu yookiin dhagaa kalee namaa keessa jiruuti. Inni 22, الليمون يقي من خطر الإصابة بفقر الدم. Xuuxxoon ammaa wanni dawaatiif animiyaa jedhanii yookiin yoo dhiiga nama hin qabu jedhan. Lallal gandi keenya kan hunda quba qaba. Kan hundaa'uu gartee egaa rakkina san hunda namarraa kuchiisa jechuun waan qaama namaatiif akkuma dhiiga bareedaa namaa fidutti, faayidaa namaa fidutti, waan dhiigan qabduuti namaan caansan hunda kan hundarraa nama tiisa jechuun dhukkuba silaa nama dhufu. Kana inni 23ffaadha. Xuuxxoon maaliif dawaadha yoo jenne, dhukkuba sarxaan ka jedhan yaqii min al-isaabati bimaradi sarxaani, dhukkuba kansar yookiin goflaa jedhan san isa saniin gartee akka namni kun namatti hin dhufne namarraa godha. Xuuxxoon waan qaama namaa akka gaaritti dhiiga namaa gaadhiini namaa dalinaan bar wanni hafeen jirtu garaa namaa qochumaan irraa gakkunnaan garayyuu seenee kunoo dhiiga namaa ka tolchuu, dhukkuba sarxaan jedhan san faas ka namarraa eegu jechuu. Kanaafuu warri isa qabus itti dalagachuu qaban. Inni 24 maalirraa nama tiisa hogguu jan, alleeymuunu yaqii min alisaabati birrabwi. Kuni xuuxxoon wanni dawaatiif ammaan lakkoofsa 24tti dhukkuba hasmii jan takkaahuu hafuura nama citu san, afaan arabatti arrabu, alkatma, dayqu nafas ja'anii maqaa adda addaa qaba. Albuhur ja'anii عندك الربو، ربو jechuu hedduu beekamaa takka dayqu nafas jedhanii nama hafuurritti citu kana saniif dawaadha. Yoo san qabaachuu baates rakkina kana kan finne qaama isaa hunda dalaysiise hafuura hunda akka namni hafuura baafatu ka godhu jecha. Kanaafuu xuuxxoon faayidaan isiidha kanuma bal'oodha. 24 kanarratti hin dhaabaa. Asitti wanneen aansu wamaa adraaru leeymuuni tokko dhiiroo rakkinni isiin qabdu maali? Warra cinaacha caba beekuu jiraan si'a rakkinni gartee xuuxxoon nama fiddu ni jira. Maal faadha dhiiroo? Maali wanni isa tolchu? Takka rakkinni xuuxxoon qabdu maali? Wakam miqdaaru listiqdaami, hammitti dalagatan xuuxxoo tan hangam takka dhuganii? Kanaan wajjin ammaas maaltu isa kana tolcha? Ammaasis akka gartee rakkina namarra firre maaltu godha? Waa sadi rakkina isaa xuuxxoon maal nama fidaa? Kana bira kunne ammaas maali gartee rakkina sana akka namatti hin finne godhaa? Maali dawaan gartee isa kana tolchu? Kana bira kunne hangam takka dhuganii? Hanga kana ibsi gara boodaatti kana. Wanni namatti fidu jan xuuxxoon waa hedduuf dawa. Qufaallee namarraa kuchiisa tartiibaan jennee dubbannee miti. Garii naa himmanii kanuma akkanaa kana hedduu qufaaf waan dawaati immoo inni yoo hawaa nama fidu taate alleeymuunu aamin jedhan waan takkaa tuqaan qabu hedduu naa himmanii waan takka illee rakkina qabu jedhan. Haa taatu yoo ziyaadaa godhee namni godhe yuhayyiju su'aala jedhan hedduu gartee jedhan qufaa nama kaasa warra jeetu jira Daawwut faan ammoo dawaa kan qofaaf dawa jechuu wajji. ويضعف العصب مورجينا ما خنفا برقا اسمه من قبل خنا هاخمان مالف يعني هانوما waan isa tolchuwaatti dalagatanii jechuudhaaf malee xiqqishoo morgee namaa kanas dadhabbii yookiin walqoo humna faa. ويضر المبرودين nama biraatiif nama hedduu xabiyaan isaa qabbanootuu faa kana faa gartee gaani dararaa yookiin hoyma godhaa jee dubbate. Wanni nama godhu hin jirtu xuuxxonaamin waan takka illee hin qabdu, waa takka illee hin qabdu. Wamaa yuslihuhu jechuma yoo gartee rakkina isiin ka qabaattu odoo taateehu maaltu tolcha yoo jenne, dhageeffadhaa kuno xuuxxoon akka waan takka isii irraa himatanii akka homaa naman goone ganda keenya faa katti dalagatuu dhabee akkanumatti ooyiruun akkanumatti xuuxxoo muka guddaa kanaan akka lafa jigaa jirtu kana ka warra achii fuudhee faa waliin tumuu jira ka gandi keenya asii as jira. Duuba isaan odoonuma jedhanii rakishumatti irraa guurataa jiran gaanamu guma danda'u walitti dalagataa jira. Duuba kanaafuu wayuslihuhu alcasalu aw sukkaru jedha Daawwat. Wanni isiin xuuxxoon oggu takka akka tokkollee naman gooneef daimumaa wajji walit dhaye qochiisi, sukkarumaa walii dadhuu qochiisi. Waa takka laa tashtakii min alleymuuni shay'an, waan takka waan irraa himattu hin qabdu xuuxxoorraa. Kunoo daimaa wajji sukkaraa wajjiin dhugi, wanni takka tarraa himattu hin jirtu. Qalbiin duraanuu waa takka aamin jedhaniin waan amanamtuudha. Kana hangam takka dhuga, hangam takka yoo jenne, washarbatu bazrihi ja killee isaa darban sun bar keessatti dawaa nuti gaasanti dalagatutti hin jirruumi. Qilleensi hangatti dhugan ilaa thalathati daraahima, hamma dirhama 3ti ja. Dirham 3 jechuun fakkiidhaaf yoon hin gabaabse giraama 10 godhe. Dirhama oguu dubbatan haakiman giraama 3 fi cinaa takkaa'u giraama 4 fa'anii giraamuma 3 hanguma giraama 7ti hangas takka dhugi. Firiin hangisu yookaan firiin keessaa bubuutu sun baanna, beekadhu, firii xixiqqoo keessaa buutu sun baanna. Waqashrii, qololli isaa hangitti dhugan, qololli alaa kuni 4 daraahima jedha. Hangam takka hogguu jenne, qololli alaa hangitti dhugan hanga giraama meeqaani gayaa? 13, yaani 15 kana faani gaha jechuudha. Kunoo kana qolola san qofa yoo alaa kana qofa ka gartee gadhu adiidhaa fi daalacha san waliin gootee kate dalagatu taate, yoo dhuyte dhugaatiidha. Asiira isaa cunfaa isii bichiitii yoo cunfanii dhugan, hangam takka dhugan? Isii qofa ka bishaanutti ni daane. Wamaa'uhu, asiira isaa baane, bishaan isaa 18 hanga dirhama 18ti jaa. Akkana jechuun gaa hisaabichirraayi meeqa? Yaani hanga gartee giraama 30, 30 ol hedduu jechuudha wili kana. Kanaafuu gartee gaa kunoo kitti dhugan rakkina tokkollee hin qabdu. Namni hangam takka qalasa meeqa gaa goonee bishaanii wajjin dhuyna, aanan xiqishoo irra nu buusanii jennaan faa, sukkara xiqishoo kanatti godhanii hangam takka namni kubbaayyaa sadii fi afur faa namni dhuga, wanni takka illee hin jirtu, hangan qabdu jechuu hedduudha. Daawud asitti bu'aa takka dubbate, ogeessi fayyaadha, oggorraa fixe. Akka kana kitaaba tazkiraatii fi kitaaba adda addaarraa ogguun akka isinii dubbisu kana san qofaame. Daawud dhuma gartee gaa ogeessi fayyaadha beekamaan alama keessatti ajaa'ibaa sun. ومن خواصه jamee, tunis waan ajaa'ibaati. Waan xuuxxoon qofti qabdu. Ogeeyyan fayyaadha akkam Qayyim kun hundi kanumatti waan adda addaa khawaasii jedhanii dubbatan. Cufa akkasitti waan xuuxxoon qoftiin qabdurraa إزالة الزكام شما. لا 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 لا, numa fuunfatanii diifafa namarraa kuchiifti tuni waan xuuxxoon qabduu jedha. Aba Suudaanis akkasii numa qabdi. Tanaami tan himuu deemu tarraa ajaa'iba. وإن يعني وأن الصغير منه، xiqqaan isii yani imeen isiin tun imma xiqqisheen siidhaa odoon hin bilchaatin amma ni bilchaate kana bareeddi, daalattiin tun oguu bilchaate ja'a. Inda siwaa ijaan oguu bilchaate kanatti daalachii tana. Duuba xiqqisheen imeen siidhaa oguu dhalattu, xiqqishoon siidhaa, وأن الصغير منه جا, xiqqishoon xuuxxoodhaa, إذا دلكت به الأنثيان, killeen cidhaanii lamaan, ijoollee dhiiraa baanee ijoollee xixiqqishoo, الأنثيان, killeen cidhaanii lamaan oggaadhaan muranii xiqqishee siidhaa san akkanatti yani rigamteen في الحمام, bakka owwaa keessatti. Hammaama jechuun mana namni sagaraatti bahu jechuu miti, bakkuma owwaa jechuu. Hammaama jechuun ani bukaara akka qaama gartee bakkuma owwaa tanatti usseetuma manuma faa keessatti ussee kanatti itti riide. قبل البلوغ, odoon ijoolleen hin guddanneen duratti, ijoolleen ballaqiniin dura yoo xiqqishoo kanatti itti deemaniituma xiqqisho xiqqishumaan akkana killeedha, yaani killee cidhaanii lamaan itti rigan, منع الشيبة, arriin akka namatti hin dhufne godhaa. Ogeeyyan fayyaa akkana hundaanii dubbatanii rakkina tokko hin jiru. Abbaan fedhe hin dalaga je'ee waan gartee gaa ogummaa irraa dubbatanii waan takka rakkina tokko hin qabne, waan arrii dhoorkuu eeguma guddatee hin firraa dhoorka je'eetii namni barbaadu jira malee. Kachiin duraa gaa dhukkubni gariin odoo ijoollee dalaganii, wanni gariin odoo ijoollee dalaganii, nama meeqaatu meeshaa maariyyoo saniis maariyyoo barbaadna ja'a miti, sunis akkasuma jira, numa beeyna. Keessumaa odoo hogguu ijoollummaatti waan qoricha gartee mana namni gurguddaan barbaadutti godhanii dawaa biraa jira gaa, suni beeka kanaa miti. Hedduu oggis fayyada jaa. Sangaama dura dubbachuudhaaf yeroo biraa haa ta'u, aalamni islaamonni barbaaduu sani warri meeqa ka wal diige gaa meeshaanis bakka hin geenye jedhanii waa hedduu jiraame. Ogeessi fayyaa gaa waa hedduu mutaa amman dubbannu sanii akkasitti akka gaaritti sunis akkuma kaane jira. Meeshaan qaama saalaa meetira hangana akkana akkana jedhanii ogeeyyan fayyaa dubbatanii jirani. Waan meeshaa kana guddisu furdisuus ni jira. Amma gaa kana taanaan nama meeqaatamii bobba'u jira. Itti deemee namni yoo dalagate, yoo itti deemee hanganatti fidaa qofan beeknu nuti. Si galee nama meeqa dhibbarraa dhibba katabe kanuun je'es jira. Ammoo abbaan fedhe yoo duraa dhume dawaa akkasii yoo warri gartee gaa yaani ajanyee fi bakka biraatii hunda fudhataa jirus ni jira. Itti deemee yoo dalagate, deemee suutuma suutaan je wanni akkasiitis hin jirtu, ni argamti. Kunis akkuma dhukkubni kun jirutti wanni kun jirti. Uumaa rabbiitii jijjiirtanii, uumaa rabbii jijjiirutti hin jiru nuti. Si garee akman akkasumatti waa cufaa irraa dubbataa jiranii sun amma dubbachuulleef hin deemnu, akka kana jechuudha. Silaa wanni akkasiitu hin jirtu kaa namni wanni irra wal fixu jiru meeqaatamii akkasitti kun maarree taane maarree taane jee kaa. Awwa, dubbii ajaa'ibaati sangaa ammaa miti akka kana. Kanaafuu barnoonni keenya har'aaf asumarratti haa dhaabnu. Dubbiin gartee gaboota hima kana o jedhamne meeqaatam barbaaduudhaaf ammaa miti, asirratti haa dhaabnu. Hanga barnoota biraa kaa ajaa'ibaatii walitti deebinutti barnoota fayyaatti afuufne. Xuuxxoo bareedduu tana itti bahaatti dalagadhaa, itti bahaadha, itti bobbahaa dalagadhaa isiniin jenna. إلى هنا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله. يا مد بكم ميديا حواسا تجاجلا سبا مد بكم سا برسيسا سينا دا سينا سبسا برسيسا سينا دا سينا سبسا baganuu dhuftee hedduudha gammannee si simanna ol kaanii gammannee si kunuunfanna hidda kee gadhaabne si kunuunfanna hidda kee gadhaabne si kunuunfanna hidda.